Ogguu wal ta'e, hogguu ati obboleessa kee manarra deemtee hulaa dhodhooytee mana keessaa fuutee isa ajjeesisiiftu, eenyu ka bilisoomsitu? Eenyu namni ati bilisoomsitu? Bilisummaan ati barbaaddu tami? Hogguu nuti gartee biyya biitii gartee oo Wallagga bar akkasii bar, Harargeen hogguu rafe, Shawaan akkasii bar, Arsiin hogguu rafe, Jimma bar akkasii bar, Iluu Abbaa Boor hogguu rafe, Oromoon sossoohina kam qabdi? Onnee teessan tana maalumaan Rabbi firiiza isinirra godhee tun waan itti dhalannee, itti guddannee, itti dulloomnee umrii tanatti jiru. Gizee Oromoo ajjeesanii lafarra harkisan kun akkamiin akkami Oromoo gizee Oromoo ajjeesanii kun ilma keetii jedhanii hulaa dura kaayanii yoon jiru jettan, namni biyya sanii dhalate yoo biyya biraa dhalatee Oromoo ifiin jee malee, biyya biraa dhalatee yoo an Oromoo ifiin jee dubbii kanan beeku. Yoo dubbii kana ka beektan taate, gizee Oromoo ajjeesanii haadha duratti osoo isiin shiroo gurgurtee, qoraan gurgurtee, haadha qoraanii jedhanii yaamamtee biyya ifii keessatti haadha qoraaniiti haati tanti Oromoodha. Oromummaan nam takka yaameen beeku. Manni isii yaamaniin haati qoraanii gurgurtee, shiroo gurgurtee, qoraan gurgurtee, biddeena gurgurtee, mucaasii tokkicha hogguu barsiifte, shan keessaa tokko hogguu barsiifatte, duratti ajjeesanii tokkicha san hulaa dura kaayanii mucaan kun keetii haadhaan jedhanii guyyaa meeqa aduu keessa fuula ol garagalchanii, biyyuma tamtu jira takkas nama gootu? Biyyuma tamtu jira yoo Itoophiyaa taate malee takkas nama gootu? Oromoon tun maaliif hin hadoonne? Maaliif dhiiga hin qabne? Diinni ka abbaati, haymaanonni ka abbaati. An fedhu dhagaan abbada, fedhu mukaan abbada, fedhu haymaanota tokko dhiiseetiin qullaa deema. Nobody ask me. Anaatu namni tokko kana gaafatuu danda'u hin jiru. Biyya hoo wajji qabna, dhiiga hoo wajji qabna, dhaloota hoo wajji qabna. Nuti dhiiga tokko. Abbaan fedhe amantii fedhe haa qabaatu, abbaan fedhe waan fedhetti haa amanu. Obboleessi kiyya amantii biraa qabaatee an amantii biraa yoon qabaadhe, san mataa kiyya baloo anatti mataa kiyya malee nama tokko saba kiyya hin laalu, hin gaafachiisu. Laakiin biitti nu gaafachiifti, dhiigni kiyya nu gaafachiisa. Inni yoo du'e dhiigaan na hadooda, yoo onnee dhaban sombaa keetiitu walitti butamaa jaan. Oromoo namni fixe, please, ummanni Oromoo mataa keessan chanchii godha. Namni manarra deemee Harargee guututti billawa irraa fuudhanii, ablee shunkurtiin cirtu irraa fuudhanii, mancaa irraa fuudhanii, haamtuu midhaaniin haaman irraa fuudhanii, anaa fi namni san dhala takkicha. Anaa fi inni qawween qaban, waan takka hin qaban, namni keenya waan takka hin qaban. Eenyu ka akkas godhe san? Eenyu ka qawwee qaba? Halima ka jeen ka himu eenyu? Saba kiyya. Dhugaa dubbatuun firummaan kuttu. Please, walirra cuqqaaluu tana ta Oromoo bilisummaa dhorkite. Haqa dubbadhaa, du'aa mataan keessan haa isinirraa muramu. Eenyu akkaanan qawwee qabu kana himu? Ollaa kiyya. Eenyu kana himu? Saba kiyya. Eenyu ka waan an dalagu na himu? Saba kiyya. Ka wal ficcisiise eenyu? Saba keenya. Hin didinaa tana. Umrii keenya waa'ee polotikaa akkanumatti itti guddannetti as geenye. Yooniin an si dhoysuu baadhe, diinaa si kenne harka qabee kunoo gorra'aa je'ee yooniin an si kenne, alagaan ni gammaddi malee hin rifattu. Alagaan ni gammaddi malee hin rifattu. Warri aangoo irra tattaa'u kun garaa dhiibee, garaa akkana if dura baasee, garaan inni dhiibu kun midhaan uummata Oromoo nyaatee garaa dhiiba. Haa hadoodu, haa laalatu, haa itti dhagayamu waa'een biyyum namummaadhaa saba ifii. Laalaa ilma namaa, biyyi namaa hundi bilisummaa baate Oromoo malee, biyyi namaa hundi takka ka gabrummaa amata dhibboo kuma meeqaarra jiru hin jiru. Kaan irraa bu'u, kaan irra. Yaa uummata Oromoo, na dhagaya. Ani amata dhibban jiraadhu, amata kuman jiraadhu. Maybe next year already an du'eetiin jira. Maybe biyya sanuu bilisummaan eegu. Wanni gartee namni sodaatee lubbuu tana godaan seenuuf hin jiru, duutiin oolamtu. Osuma isin akkana walii galuu diddanii teessanii. Kabiraa kun qudhub gajjee gubbatti kabiraa qudhub isinitti hin jiru. Adaraa abbaa keessanii. Ammallee isin jalaa lafa jalaa isinitti ol ka'uuf deema. Yaa Oromoo, walii galaa, alaa galaa. Waluma taha. Namuu waan Rabbi kenneef nyaata. Namuu waan Rabbi jiraachiseen jiraata. Ati nan jiraachiftu, an sin jiraachisu. Sabummaa keenyaaf, namummaa keenyaaf walii haa hadoonnu. Haa dhiigni keenya kun nu didu. Haa dhiigni keenya kun nu hadoodu. Haa gartee nuti dhiiga baafnu. Gabrummaa amata 100,000 ifirratti hin dhiisinaa. Please, yaa uummata Oromoodha. Yaa uummata Oromoo, walii rifadha. Walii hadooda. Duuti ilma Oromoo tokko haa isin hadoochitu. Unkaan nama hin beeknellee namni ni hadoodaaf. Guyyaa meeqa reefka awwaaluu didanii kunoo kanuma TV garru kana fuula dura kaa'e. Haadhuma namuutu ilmoo ni qabnaan. Haati cufti boochee jirti. Maaliif haati amata 100 numa boochi? Maaliif numa boochi? Booyinni nama hundarraa ni ba'a. Namni ni bilisooma. Addunyaa namni South Africa irra gabroomee hin jiru. Namni ni bilisooma du'ee ka jiru freedom abbo. Laakiin namni keenya hin jiru, hin jiraatu, hin du'u, hin ka'u. Cinquma zalaalam Rabbiin irratti hidheeti namni keenya bilisummaan barbaannu. Biliis numarraa taa'aa, gabrummaa tana nu wayyaanii. Ija namni biyya keenya dhugatti yoo na amantan akkas jedha namni biyya keenya. Haawwan ilmaa qaban akkas jedha namni biyya keenya. Hin feenu bilisummaa, haa nurraa taa'u. Waa'ee ilaan an amata 10 amata jahaa torbarra nama akkana ajjeesan kan hin kijibe isiniif hin himne. Gaafa Afran Qalloon eegalame akkasuma lafarra harkifamu ture. Tujjaarri Oromoome, qabaataan Oromoome, beekaan Oromoome, hayyuun Oromoome, hawaa beeka jaan fuudhaniiti achi kennan. Gixxim godhan ajjeesan. Hanqa waan beeyne hogguu walitti isin hambisan, hanqi waan beeyne duraanuu wallaaluma isaatiin ta'a. Duraanuu wallaaluma isaatiin wallaala kana ka Oromoo akka sammuu isaatti tuqamtu godhe. Kawaabee hogguu keessa ajjeesan, hayyuu isaanii hogguu keessa ajjeesan, Oromoon ifuma isiitiif ifaa bilisoomsitu namni isii bilisoomsu hin jiru. Namni alaa dhufee bilisummaa Oromoodhaa bilisoomsu hin jiru. Yoo namaan nu bilisoomsettanii teessan ka biraatii isinirra dhufan maas isin jala hidhatee jira. Sabakka keessanii ka biyya isinirra bulchuu ture san qawweerraan fuune. Ija banadhaa, gurra banadhaa, qawweerraan fuune. Hin fuune. Namuu mana isaa dhadha'ee qawqaw godhee fidin jenneen saba dur mootummaa qabu. Namni gabrummaa barate bilisummaan danda'u jette Oromoon. Makmaaka kana takka geessi Oromoon. Makmaaka namni isaan ga'u hin jiru. Namni gabrummaa barate bilisoomi yoo jedhaniin hin danda'uu jedhan. Hammaalli midhaan guuru biyya keenyatti, hammaalli bishingaa dooniyaa makiinaa irraa buusu guyyaa lafa oolu qaamaa dhukkuba. Guyyaa gartee laal maaliif fe'ina barate. Guyyaa fe'ina sanfirraa lafa buuse, fe'ina sanfirraa lafa buuse, eesinaa break fudhadhu jedhaniin qaamni isaa akka nama uleen tumanii dhukkuba. Maaliif fe'ana santuu isa jajjabeessa. Guyyaa kan gabrummaa tana firraa lafa buusuun tun laalaa hedduu nutti taate nuti. Laalaa hedduu. Maaliif sabni dur isin gabroonfate. Gaallaa Shawaa reediyoonni Harargee osoo nan xiqqochoodha. Moo akkanan juu jettan namni beeku. Afaan gaallaadhaatiin Harargeetiin deebi oofaa jaalaan Harargee irra. Oguu karaa Shawaarraa dhufe gaallaa Shawaa jedha. Akkasumatti dhibbadha maalitti beeku nuti gaallumatti beeku. Warri akkas juusan qawween isaanii qixiq jettee taa'uufii jirti. Qixiq jettee osuma isin hirriiba kana keessa karr jettaniiti qab jee isin gubba baha. Gaafa taraa takkitti isin gubba bahe moo haadha teessan bakka isin irraa dhuftan isin geessisa laalichaan. Isin Oromoon hijaan beeku. Stupidiidha Oromoon hijaan beeku. Nama akkana ableetti sussuuqe biddeena nyaachisa. Guyyaa san deemaa fi aannan waliin naqee obaasa. Oromoon biyya namaa keessatti waan isaan tahan waan isaan tahan silaa agartanii biyya namaa keessatti takka gammachuu biyyaan argine. Ilaan an xiqqashoo amata 12tti 13 Soomaaleetti anif bare. Osuma deemnu namuma baasanii ajjeesan arkuu turre miti. Namuma fannisan arkuu turre miti. Namuma olii gadi hin deemu Oromoo qabanii gabbaasanii ulaa dura ajjeesanii guyyaa guutuu tiitichirraa goo arganne ilma abalu. Goo ni kijibaanii be. Ilma abalu kunoo aduu keessa akkana ciise eenyu ilma abaluu wadaay maarreeti. Guyyaa meeqan awwaalinaa nam tokko wal awwaalinaa. Makiinaa hudduu duubatti hidhaniiti or guyyaa guutuu awraajaa Harargee keessa harkisaa oolan. Oromoon guyyaa san booda masheene kalas. Dubbii takka tanaan dubbadhaa dhaabbadhu. What? Namni yoo dhiira gabroonfatuu fedhe, listen, yoo dhiirti jaartiin akkana jaartiin ta'e akkasi mootu barbaadde jedhe namichi. Oromoon dubbiin uma beeyti. Maaltu jalaa nyaatee hin beekan. Jaarsa isii duratti huccuurraa ol saaqi gara fiije. Laal, yoo jaartiin ta'e akka isan kabanya barbaadde isuma kana dhiirti inni dhiira inni dhiiraami. Jaartiin as teesse huccuurraa baaseetiin gara. Ganaa jaartii sanii dubbachuu ni danda'a. Aboo deemi jettiin dhiirti akka keetii kalee si tumti. Dubbatuu hin dandeessu. Hanqana achi kam isin godhan feetan. Didichee si garsiise. Mandii si agarsiise hanqaa mana si ijaaruu eeydaahi. Yoo roobu duraa deemtee mana hin ijaarran. Aya Oromoon ifii walii galtee alaa haa galtu. Oromoon tokko kursii irra taa'ee nama isaa kana biratti ajjeesan garaa riqaa kana maal godhaniif warri amma kursii irra tattaa'u kun. Waa takka Oromoon goone, waa takka Oromoon goone biyya tanallee fedhoon. Feetu haa bilisamtu, feetu haa dhiiftu. Laakiin ilmaan Oromoodha. Warri garaa kana keessa, warri garaa kana afaan garaa guuttatee. Akkana taa'ee gartee ummata manarra gurguranii, dachiirra gurguranii, manni isaanii gurguramee, dachiin isaanii gurguramtee, jaartii isaanii gurguramuu teessi. Listen, arabni waan biraatitti namatti hin aaru. Arabni waan biraatitti nama hin jibbu. Maallaqaaf sin ajjeesu arabni beeka. Jaartii fi dhalaarra si jeessa. Isin dachiin qabdanii, dachii teessan fudhatanii, Jaartilee si jala fuudhe. Ha? Oromoon maaluma dhiigni isiin qabdule nama dachii teessan tana fudhate biyya namaa keessa takkaa yaatanii agarree isin refugee mi dhaabbadhu, refugee taatan moo hin taane? Mee dubbii takkaan isin gaafadha, refugee taatanii isin tokko mee namni refugee ta'e laal. Gaafa Somaalee keessa lolli nutti ta'e, gaafa noo Somaalee keessa lolli nutti ta'e, sibiilaan akkasii mukaan lafan nu tumaniiti, believe me or not, nu tumaniiti, dachiin tun teenya, samiin tun teenya, waaqarra bararuu hin dandeessanii, lafarra ejjechuu hin dandeessan nuun jedhanii miila kana lafetan qaa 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 akkasin nu godhan. Isinoo lafa teessaniif hin loltan, ganaa jaartii teessanaa isin jalaa fuudhan, kalaas. That's all.